Obboleettii kooti. Dachaasee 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 bicheessee ka'ee wal keessa mugalchee xaxaa wayii jirti boona dabdaabbee akka kanaan arginu. Booda yoo buute illee namni hin dhidhiita malee danda'ee dabdaabbee hiikuu hin danda'u kukkuta malee. Linkii naa godhaa, copy linkii godhaa dhaggeeffadhaa. Ani yeroon dabdaabbee kana sii barreessu imimmaan koo xabbi xabbi dabdaabbee kana irratti godhaa sii barreesse. Jaalalli kee baay'ee natti jabaatee jira. Si ijoollee barsiisu tokko tokko ja'a jedheetan ijoolleedhaa barreesse. Barumsi harkaa badheera maal jedhani? Obboleettii koo yoo fudhate barumsi sii galan naan jedhu deebii dhaggeeffadhaa kadhatti dibba. Warra kaaba otoo biraa deemaa si majammara. Abdiin naa kolfaara. Abdiin dura godhe dhibee. Gootoo goraadee wayii akkasitti jira. Shaa godhee jira billaa. Kara qaba. Kan jiraate irra ciibsee deebisa. Ka duree jechuudha. Siin jedheen. Ilmaan kee lafaa qabu kan dabii gara. Inna qaama sagalee koo. Maal jira? Ee, gidduu gidduudhaan si qaqqabaa networkiin. Lafa lafa. Uummata nan Inni jira. dhaga'ama mubee garuu. Amma jirta ee. Nan jira. Ee. Anillee mudannoo akkasii qaba jedhaa. Inciccita mubee koo, inciccita networkii kan ta'e abbaa tokko qofa. Bakka qayyaradhu, bootaa qayyaradhu. Koo networkiin sirreessaa. Sumee koo, welcome. Copy linkii naa godhaa kan isin immoo ijoolleen mubee jechuudha. Copy linkii meeqa irra ga'ee jira? 1000 nagaa haga mubeen networkii sirreeffatu, wallaahi wallaahi seenaa dhugaa isinitti himaa jira. Ofii isaatii gilxiisii ta'eera, aniifati amma boodaa naan jedhe waa waliin dhossinu. Diqqoo yoo namni waa sitti barreesse wanti yaa koo. Bareeddu koo, welcome. Waa waliin dhossinu naan jedhe. Nan jira. Networkii kan keessi qaqqabaa jira, mubee sirreeffadhu. Amma nan jira. Mee dubbadhu. Ammas immoo. Amma jirta. Amma hin jiru. Ani sii dugu. Jirta, jirta, jirta. Copy linkii godhaa ishee isin. Sirriitti dhaga'ama. Iccitii sana adda sitti himaa. Ee, amma hin dhaga'ama. Wanni Soba barsiisaan tokkotti sun sana booddee salaamataa jechuu dhiisee fi warabbal kaabaa dabdaabbee isaa innaaniiku addatuun barattoota barsiisuu tokkoof tokko ja'a jedheetanii dubbadhe hin sobaa, tokkoof tokko ja'a jedheetanii barsiise. Sammuun kiyya na dalaguu diddeetti. Yoon sin argadhu ta'e of ajjeesuu kooti. An takka salphadheen beeku. Adda mana barumsaatti yeroo jalqabaatiifan dhiifama gaafadhe balaa keetiini minaamin jedhe namichi. Akkasiin jedheen, amma yeroon dabdaabbee kana sii barreessu illee ka jalqabaatiif ka xumuraati. Yoo ati tole naan jette Hin dhaga'amu, hin dhaga'amu warri jettan maal taatan? Wayinee mubee muteii miti bar sagaleen isaan dhaga'aman naanta maal taatan? Sagalee warri jettan hin dhaga'amu, muteii jirta. Anatti dhaga'amaa jira, isinitti hin dhaga'amu? Anatti kun dhaga'ama. Muteii irra jira. Sagaleen hin jiru. Mubee walakkaa tuqiitii deebii. Anatti hin dhaga'ama gaa, isinitti hin dhaga'amu. Mubee walakkaa tuqii deebii. Qoy, buuseen deebisa. Qoy, buuseen isinii deebisa. Wallaahi sobni tokko keessa hin jiru. Haasaan isaa hundi dhugaadha. Ani namni hadha yoo dabdaabbee barreessee dabtara keessa fe'ii kaa'e mana barumsaatti fiigee mubeetti kenna. Mubeen malsii ofiif dubbisa, ofiif malsii barreessa. Namni sun ila akkana gaarreeffataa na laala. Daarii nan ba'een hin ba'u. Waa inni jedhee malsii deebisuuf hin beeku ani. Booda mubee ati maal jettee dhuma namaa deebistaan jedheen erga biyyaa baanee guddannee. Erga biyyaa baaneen gaafadheen. Gaafadheeni jennaan hai footoo billaafaa kaasee jedhe waraqata irratti. Billaafaan footoo isaa kaasee jedhe. Ergadhu. Footoo billaafaa kaasee jedhe. Sin ajjeesaa daarii obboleettii kootii baate jennaan waan argeen jedhaan jedhe. Edaa kanaaf narraa baqatuun jedhe kaa ana obboleessa siitii si harkiseera barmubee as jalaa bahiitii deebii. As jalaa bahii deebii neetworkii keeti bakka si harkiseera garuu seenuu hin dandeenyeeti. Lakkaanni suuraan tinii kaasee ergaa suuraa billaa. Billaafaa suuraa irratti kaasee billaadhaan si waraanaa yoo jiraachuu barbaadde obboleettii koo irraa fagaadhu waan akkasii jedhe deebisaaf. Kanaaf namni lakkaa boromtamuu deebisee dhufee naani naasoo bakka fuulletti ana obboleessa siitii sitti meeraa minaamin jedheetti dhaadata lakkaanni. Gaafa biyyaa baanee turree kaanee yaadadheen gaafadhee mubee maaluma jettee deebista ati malsii yeroo sanaa namni tokko koo hafuurratti hin baafatu guyyaa sana booddee deebi'ee dabdaabbee illee natti kennuun daffaruun jedheen. Waan hin jedhuun beektu jedhe. Kun akkasitti as faraarraa ture jedhe billaa footoo billaan kaasaa si waraanaan jedhaanii fiikseen si waraanaa. Shiroo kee qabe gurbaanii biddeena keetti ashawaa naqee biyyaa si baase. Wallaahi ashawaa naqee. Mubee amma jirta mee viidiyoo banan. Saana taasofte bilaashii bar mubee. Rakkoo qabu qoy viidiyoon hojjedhaa yoo haasicha sana. Wallaahi mubee. Nis bomaa amma lubbuun jiru bara hundi jiraatu yoona. Wallaahi dhiifaman gaafadha barsiisaa sana fa'i. Nis bodi Footoo qoma billaa kaasee barsiisaa Namni jiru mataa isaa footoo qaba. billaa kaasee siin jedheeni ka. Dhaggeeffadhaa barsiisaa fan deebii deebisaa siin jedheeni. Ati kana biyya kana dhuftee fi nagaamaa sagalee kanatti maal tokko? Nagaama Anatti nagaama. Sagaleen koo jira? Ayyee. Siin jedheeni yaa barsiisaan nana. Kan maqaadhaa barsiisaa guddaa xiqqaa argaa jirta miti billaa kana. Somaaleedhaan naa ergame. Insha Allah nama nyaata hin beeku si nyaata. Guyyaa hadha ati sharmuxummaa barsiisuu dhufte moo ijoollee barumsa barsiisuu dhufte? Nuti kan ijoollee barumsatti ergataarruuf abarattu waa intinaa jettuun malee bayyanattuun malee sharmuxummaa keetiif miti. Bultii dhabdee miti kan isiin dhuftu. Fireendii dhabdee miti kan isiin dhuftu. Yoo ammarraa kaaftee waraqaa dhiifamaa barreessitee na ergifte. Anta jechoota boqotaan fayyadame. Kan si ajjeese ana. Kan akkana godhe ana. Jedheetanii itti barreessa. Booddee geessiteetti. Akkana jedha ammasa. Obboleettii koo akka lubbuu kootti jaalladhu. Deebi'an sii deebise kana. Gaafattee jennaan. Ittiin jennaan. Kun of eeggannoo kan biraati. Du'aaf jireenya obboleettii kootii na baaftee hin jiraadhu jedha jechuun. Geessiteetti kenniti. Wallaahi aaziin hin dubbisu. Lamuu salaamu alaikum jedhani. Rifatee. Ammas deebi'atti kennitu anatti fiddi malee ofiin dubbiftu kakaa qabnan jedhaani. Lamumaan maraatee moo dabdaabbee tokkoffaa iyyuu natti fidde iyyii dabdaabbee lammaffaa maraatee barreessa. Achumaan barsiisaa wayii jiru. Isaan immoo kiristaana. Dhufanii Mubaarak si barbaadanaan jedhan. Ishii nama Wallaggaati. Baay'ee na jaallatu. Barsiisaa maqaa waamu. Baay'ee na jaallatu tokko ari'atamee naan barumsatti na deebisan. Indoom kophaa isaanii falman jechuudha. Ijoollee yoo waa balleessite hin ari'atamtii mana barumsaa keessa xadamtee biqiltuu dhaabi kana godhe jedhamtee baratti malee kun gadi baanaan sigaaraa xuuxaa caatii qaama ijoollee shamarranii lakkafa jedhee sobee amansiisee nagarti mana barumsaa. Ijoollee Wallaggaati. Fee kabajamaa koo akkas akkasi barsiisaan abaluu abaluu obboleettii kan barreessee fi dhuguma jaallateetu mufatini erga immoo hin ta'u jettanii fedhii keessan malee ol ta'u hin jiru. Bakka maqaa isaanis namatti naasa'in maqaa isaanis namatti naasa'in isaanis lamuutti barreessan jedhamee jaarsummaa. Kushiinaa keessa jiran ol ba'a. Akka jettan biddeen siirra naanna'ee qabee jechuudha. Erga biyyaa baatee bakka achumaan. Silkii taanaan Wallaahi waan isin ajaa'iba jechuudha. Mubee baay'een itti taphadha gaa dur biyyatti inni mana footoo qaba. Saayikiliidhaan deemee faa yeroo namni order godhe deemee footoo kaasa. Huccuu kana gaa huccuu qulqulluu kana gaan beektu dargaggeessi yeroo bicuusi jechuudha waggaa 15 irra darbee uffata qulqulluu malee uffatu nacci kana jaallata caamma toorshinii kana jaallata bitee fida gaa. Hadhas caammaa luka tokko dhibba lama harkaa fudha luka tokko miicee luka tokko dida yoon hin miicine waan ittiin deemu hin qabu waan qayyaratu. Ammas boris 200 dabalii kan jedhaan luka tokko mana hin miicine hin qaqqabne jedhaan. Ammoo 200 harkaa fudhee luka tokkotti dabalee walaaf. Surree jiinsii tokko yoo inni natti kenne jechuudha. Tishartii guyyaa tokko miicee 200. Wallah laazim yoo inni immoo birrii booddeen sii kenna naan jedhee jechuudha, uffata sana uffatee ba'e jechuudha, miicamaa argate. Isaa hiriyoota isaatii wajjin wal gahee caatii qaamaa jiru naqe jedhaan, yoo inni naan jedhe jechuudha. Birrii kanaa kennamu kennitu yeroo nan jedhe, achumaan fuudhee natti kenne, yeelloo barbaadu kan addunyoota isaa biratti. Wallahi akkana saqaayyoo tonkoranyaan ture. Wallahi mudannoo akkasii warri qabdan jirtu. Obboleessaa. Alhamdulillah Rabbi. Reediyaa darbeera. Hadhuma si arrabsee jennaan fiiddee dhattee kushiinaa galtee hadha. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ani kushiinaa keessaan bahu waan na beeku hordoftoota koo baay'ee, hordoftoota koo kabaju. Reedii kan biraa fuudhu. Reedii qursiin tokko bakkee laa xalabamnaa kan biraa fuudhu. Anas siin jedhe. Reedii wanti tokko bakkee laa xalabama taanaan fuudhe, anas sii eeyyame. Reediin mooyaa kan koo waan beekuu fi irran kaatu si jammar hordoftoota koo kijibuu hin dandeessu, baay'ee kushiinaa keessa wajjiniin oolla. Mooyaa koo hin beekanii jirre. Qammasuu baatanus argaa oolu. 200 siif kennaa eeka, isa 200 walii gallee jechuudha. Miicuuf isheedhe. Michatu haadha manaa jiru ergatan. Nama qaama haaraa rabba sun barbaadu. Eenyu nama jeeqaadha? La, namichatu haadha manaa wajjin wal lolee, lamuu namichi qabee teestaadhaan dha'a warra isaa karaa irratti beektaa. Teestaadhaan dha'a, intuma achumaan namichi tokko itti dhufee. Uuuuy uuuuy uuuuy, yaa biyya, yaa ummata, rabbii jedha na qaqqaba, na ajjeeseera. Na qaqqabaa sana iyyuu sirraan fudhe qalti. Amaara ergeera gadi. Na ajjeesaa jira. Yaa ummatu, ilmoon qabdan, lubbuun qabdan. Faadariidha dabalee. Na ajjeeseera, jabaadhaa na qaqqabaa jettee qaalittiin jennaan, namichi tokko waan isa galchee hin beeku fiigaa dhaqe. Gaafadhu mee faadarii. Fiigaa dhaqee walirraa qabee, maali bara rabbii sodaattu, ati haadha manaan qabdu, obboleettii qabdu, akkamii dubartii haadha keenya, dubartii obboleettii keenya akkamitti karaarra fiisitee tumta abboo waan dhageenyaan, achumaan namichi waan isiin na goote jedhe mana keessatti. Hojjetaadhuma isiin na godhattee natti taphattee jennaani. Akkanatti goonaan iyyii gadi baatee tumte, egaa bakkeetti fiiddi, akka bakkeetti rukutu qabu yeroo hunda mana keessatti taphattee isiin bakkeetti fiiddi, annaan duka gadi ba'ee nama saalfadheen dhiisee gala, hadha wanti galee galu eetan tumee jedhe. Oo, akkas taanaan kottu kan waan sitti himaa jedheen. Dubartii uleedhaan hin tumanu jedhe. Dubartii dubartiidhaan tumanii anasiidhaan meedhee bira kute. Yaa salaam, achuma irratti fuudhe egaa. Egaa dubartii dubartiidhaan tuman jechuun amma dubartii kan biraa fidee akkasiin tumtu gochuudha miti jedhe namichi. Sii galeeraa jechuu kan naan gale. Dubartii gaafa siin jallatteetti dubartii kan biraa irratti fuudhan. Sana booddee morkiitti galtee maal nyaatte, maal dhugde, maal uffatte siin jetti jedhe. Achumaan sila dhaggeeffataa jirti. Baga na tumte jetteen abbaa manaatiin, sila na ajjeesuufi yeroo hunda na tuma, mana keessatti na qaxaqqata, kunoo bakkeettu na tume, mana keessatti immoo maal na godha daalaalaa jette sila. Ammoo inni namichi dubartii dubartiidhaan dhahani irratti fuudhi hin qajeelti jennaan, maal abbaa keetti jettee namichaan intalatti hoo jette, gumaarree kee baleessa qofa hoo gumaarree keetti fuuf jette. Na tumettanii. Na qaxaqqate akka barbaadde warra keetiitti. Na tumette, maaltu galchee nannaa bilmatti siluma jette, na tumette, na tumaa na fudhuu gali jette. Mubee. Anani. Mubee. Sii gaaf tokko jaarsummi atii fi jaarsaaf jaartii wal lolan jennaani, guyyaa tokko maammeen dhaqee araarsee, ati immoo guyyaa tokko dhaqxee araarsitee, maal jettanii araarsitanii? Rabbee seenaa sana dubbadhu, yaadattaa? Gaafa ati dhaqxee boodarra araarsite, dura maammeen dhaqee maal jedhe? Waan maammeen ifati jaarsummii maammeetiif jaarsummii mubee dhagaa, wallaahi kolfaan du'e. Jaartiidha. Nama guddaa jaarsaaf jaartiidha. Dhaggeeffadhaa. Ijoolleen naannoon beekti, maqaa jiru ta'ee hin beeku. Qaalittiin jirti, garuu namichi jaarsi waan jiru natti fakkaatu. Yeroo keenya jiraatu, yaani bakka bultiidhuma xollobatanii dhuma jiraatu. Wal lolu yeroo hunda. Halkan halkan qamaacaa jetti haati manaa isaanii. Warra dulloome. Qamaacaa kee dhiqadhu dura. Naanaa galgala bakka dhaggeeffataa buluu nutti tola, bakka arraba jira. Borooruma keenya. Inni teenya dhaggeeffadha ijoolleedha. Carqii afaan kaannee dhaggeeffadha. Kan kolonyaa turre. Achuma qaalittiin qamaacaa kee adaban, ati dhiira taatee moo suuti deemte naa darbee kaa'etti. Inni immoo sun deeme maal fidatta? Maal argatta amma tun si gatee deeme? Eenyuma natti fuudhu? Nam jee waliin tokko jaarsaa jaartii gaa biyya keessan jiraachuun mala. Galgala galgala bakka sa'aatii keenya eeggannee jammarameera jammarameera inni wal waamna. Amma tokko itti guddannu. Guddadha. Ammeen gaaf tokko dhaqee warri itti rukutee jalaa wal lolaa jiran. Achumaan qaalitti itti matan. Himatanii kunoo akkana godhaa. An guyyaa guyyaa waan an xolloo badhee mana midhaanii geessee daassee bilchaataa kadhadhee waa hunda kadhadhee bilee nyaachisaa. Inni mana Wallaahi dhagaan. araqee dhugee galgala araqee dhugee dhufee na jeeqaa, guyyaa deemee kadhadhee kadhataan oolaa, galgala na nyaatatti kenne nyaatee kee gadi ba'ee dhaqee araqee isaa dhugee farankaana jalaa hatee waan an xolloo bataa oole. Copy link naa godhas. Dhufee na rukutuudhaa naam jedhe jennaani wayyoo jedhe maammeen hin boo'e nan dhaggeeffataa bakkee taa'e. Wayyoo, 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 wayyoo. Ati bakkee geessee deemtee anaa kadhatu kadhattee fiddee jennaan nyaatee dhugee quufee kee araqee dhaqee dhugee dhufeestuma maal eegaa jirta amma gadi hin baaftu jedheeni. Taati duuseetti. Kaa isin buddeen galaa jedheen, mana keenya kalaas bakka mana keenya taa'aa jedheen. Kifilii danuu jira mana keenya kutaa taa'aa duutanii jirtu jedheen. Ishoo ishoo ilmoo koo deebisan achumaan namichi obboleessa koo ba'aa baadheen guyyaa guutuu maal himachuuf jedhe maammee finneerraa bakka wanti isin dubbattan hin jiru jedhan dura na dhaggeeffadhu kaati jaarsa miti hayyee maal himattame mee himadhu gaadhe wallaahi waan an ta'ee jiru jedhanii bu'an isaanii waan an ta'ee jiru waan qaalittiin kun natti godhaa ooltu sobduun isiin dubbataa oolte ragaan qabaan ba'aan baata guyyaa guyyaa ba'aan baadhaa galgala araqee waan kadhataa oolteen araqee dhuddee wanti isiin fuutee galtu tokkitti ni jiru araqee dhuddee dhufse kan na jeequ isiidha malee akka gattu waan akkasiitti jedhanii dubbatan jennaan booddee maal jedhee wayyoo jedhe kan maammee namni anaa gubatu abbaa koo jedhe kan isaanii dhagee anaa gubatu abbaa koo jedhe. Kai mana kana keessa allaqaa jedheen hiikaanii jedhe. Kai mana kana keessa hin jirtu wallaahi jedhe. Kan biraasii fidaan sana keessa hojjettu tokko jirti mana keenya jedhe jaartii wayi diin amma sinii fidaa dubbadhee amma geggeessa araqee am jedhe araqee dhugee quuftee quuftee daanu jedhe qabuuf taate bakka deemi jedheen xallaqaa jedhe yookiin xallaqne naannoo kana waliin hin jiraannu ammee shoolmoo galee lamman jalaa walitti buusee galee. Jaarsumni maammee kana fakkaata wallaahi. Maammeen bari innaa isiin himattu hin boo'a. Boo'ee hima miidhamte akkamitti jiraatte ati agarra. Akkamumatti wajjiniin jiraatte ati jedhaan. Achumaanii qo'i kan nu dhaggeeffadhu dura gara namaan dhaggeeffadhu jedhanii immoo jaarsi immoo yeroo isaaniitti Atu kan kolfaati mee hojjedhu kan nyaata kan. Sambuusaan hojjechaadha sambuusaa. Ilaa rabbii jedhaati ilaala. Ilaa rabbii jedhaati ilaala. Amma asuurii hadhaatu hojjetama moo shambuusaatu hojjetama kunoo? No, asuurii amma ganaadha bar saatiin biraa. Simbira saatiin meeqa? ታደሉ ቆዳውን አንስተሽዋል። Sa'aatii 4 amma hojjetamee ta'a asuurii. ካላስ አንቺም ቆዳውን ቆዳው ይነሳ እንዴ? No, biraa ganaadha nuti fresh nyaanna nuti. Lafti ramadaana nyaata hojjetamee booda. ሳልሆነ Gaafa ati jallatte uleedhaan si duukaa akkam buune reebiin qaxxitaa dhaqee warra kan biraa laallatee fuudhaa ofii jettee qajeelta. ፍርማ እናስገባ ቶሎ ይጨርሳል። Diraamaa baay'ee jira safara keessa wallaahi. Eeka wallaahi ollaa akkanaa fa'aa jechuudha yeroo qabaattan jechuudha kolfaan duutu bar. Batalee daa'ima fa'aa taatanii tonkolii dura hojjetan. Jallattee keessattuu isin dhiiraa warri dhiiraa akkasii dubbadheen beekaan warri dhiiraa dhaggeeffadhaa. Dhiira koo ambassoota koo leencota koo warra rabbiin eebbisee danuu jirtu nan beeka. Gaafa ati mana keessanii mana keessa jallatte gaafa siin ilaalcha kana jamba kan warri kee keesseen duyin obboleessu. Haati manaa keetii bakkeedhaa xalabdee waa si nyaachisuu jammarraan. Haati manaa keetii si illiimuu jammarraan. Dabarfattee maatii kee arrabsuu jammarraan. Si arrabsuu jammarraan. Maal goota beektaa? Shaantaa kee fudhatin. Shaantaa kee maaloo kee waan qabdu dhiisi lubbutti kee bicha fudhuu keessaa bahe jireenya keessa. Lubbutti kee qofa qaqqee keessaa baata achumaan naqee fuuta. Ji? Hin fuuta jira. Gorsa dhiirotaa. Baga gammaddan dhiirota yeroo jalqabaatiif dhugaa isinii. Gaafa siin akka jechuun ammatti Warri shamarranii warri ergasii gubeen isinii dubbatu immoo dhaggeeffadhaa sharrii ni gorsu dhiira. Screen record. Ija dabsuu jammarraan laal ash dubartii ija sii kaa'u abbaa manaa si arrabsinaan ana abbaa manaa keetii arrabsi jedhee meeqaan abbaa manaa si arrabsinaan kabaja dhowwinaan hiriyoota biratti mana caqnaan hiriyoota biratti salphinaan keessattuu yeroo taa'amee jedhee bira dhaabattee shir habiibii jettee bira dhaabattu taanaan yoo manni geggeessuu dhiisan shamarran oggaa 10 meeqaan falmaaf jira ammas falmaaf jira garuu bakka dhugaatti immoo dhiiraaf isin dubbatamu dhiironni dhiira isaa. Kan jibbu sanaa miti immoo dhiirichi laa. Dhiirichi dhiira isa calluma hidhee ganama lafaa ka'ee yaa Rabbi nagaan na oolchitee nagaan na bulchi wanti yaadaan hin jiru jedhu sanaa miti. Dhiira qalxaaffaan jedheen. Dhiira qalxaaffaa maa obboleettii qabu hin jirri. Shamarran koo obboleettii obboleessa qabu abbaa qabu dhiira jibbinaan maa himna jaallatu maa jirra. Ximimma nama daamii እንደውም ነጭ ሩዝ እና obboleessa qabdi. Akka mana obboleessa siitii dubbachuu na dhowwiti maa. እንትን ድንች ኩሳ ምናምን Dhiira isa ganama ka'ee Rabbi jira. ገባላቸውና Haa ta'u oni yaadaan hin jiru. Lakkii mucaan na rakkisee akkas akkas. አለ ሁሉም Banaana ala keessa akka waan hojjetee fide bakka cicha miila soolii miilaan qaba. እንደዛ ለስራ ዛሬ Miilli isaa ol fuudhame tokko hin jiru. Isan deeggama. Dhiira isa isiin illee hojjettee jennaan waa walitti qabatanii nama ta'uudhaa karoorfatanii jedhe malee dhiira isa seera namaan eegne seera isaa iyyuu rabbiin eega. Eegalee. Dhiirri kan dhiirri immoo afaan olii gadi dhiibbee hojjettu dubartii mokoroo tokko tokko hin jirtu hin beekamu. Dubartii mokoroo tokko tokko kan Akkamitti dhiira gorsuu eegalte ergasii shamarran cinaa dhaabattaa. እኮ ግን ዶሮ እናንተ ሸኪኔ Ati immoo namaa miidhaayii bira dhaabachuu barbaadde kan mirga shamarranii kanan jedhu koo mirgi jalaa eegamudha malee guruppii keessatti naan rabsama. Dubartii meeqa maa intalli tokko gaaf tokko hidhuftee mattee naan deemi jedhee kanan ari'adhu irra caala dubartoota gastii gorra deemi. Qalbii kan kee waan iyyatteetti ati waa dabalachuu wayii kaayyoo qabdan si'a kanaaf dhiira gorsuu eegalte dura buute. Dhiirri gaafa masaanuu waa'ee masaanuu masaanuu daneesse fakkee dubartoota. ግራ ገባኝ። Dhiirri waa'ee masaanuu haasa'uu jambarraan shakkinee shakki. Fakkiidha ee. Waa jetti jedhee tuni min beeka. ፈቷል ብላ እናንተ shakkinee sinan kan natti mul'ate yaadu. Amma dhiiraaf yaadee osoo hin taane mubeen ergasii jechuudha waggaa 6 7 guutuu shamarranii falmu. Abbaa miskiinaa jedhamee beekamu. Amma waa'ee dhiiraa shamarran dhiiratti dhiira shamarranitti gorsuu jalmare. Maal sinitti fakkaata? Maal yaaddan? Fakkeenyaaf dubartiin addunyaa kanarraa 100 biiliyoona taate dhiirri immoo 1 biiliyoona jedha. Addunyaa kanarra. Wanta akka abdii kana guutuu jiru dubartii jedhani. Dubartiin biyya lafaa 100 biiliyoona taate dhiirri biyya lafaa immoo dhiyeessanii dubartoonni biyya lafaarra jiran immoo 1 biiliyoona. Kanaafuu maal gochuu qabu dhiironni? Dhiironni maal godhu? Dirqama lama lama sadi sadi fuudhuun isitti murtaa'aadha shamarran kun. Habiibi qalbii maamee koo Ramadaan Mubaarak. السلام عليكم. Waalaikum mubeen bayin. Gaa yeroo gaarii qaba. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Qo'ee lafti Ramadaanaa nan dubbisna maamee. Akkam fayyaadhaa jirtu. Gaafa na argu jinni isaatitti ka'a. Naa waliin nuura kan koo danda'ee hin danda'u nuura kan koo sii galee. Maaliif yoo attaraawwii sagannee waqtii shammasii sagannee sooma keenya isa dhugumaa soomnee afaan keenya jiifannee utuu suurii hin faxirii hin nyaatiin du'aa harka keenya ol qabnee kadhannee akkamitti nu fuuldura taa'u hin danda'anu sheexanichi hin dandeessisu. Namni sheexana qabu na fuuldura hin taa'u. Nafxanyaan maal godhadha biyya Nafxanyaan adda godhadha. Adda leencaa qabda jechuudha maamme. Namni akkanaa adda leencaa qabda. Alhamdulillah rabbil alamin. Innaa kanaafuu kiyyaan jechuudhaan dheengadda awmoo nimoonaadha jedhe ilmoo koo fakkaata jedhe. Ah! Wayinee jedhe lijee jedhe nimoonaa koo waan nimo. Hin beektaa weel fafakkeessu mimicciiramee ol qabee. Dhiisi dhiisi gaa maamme lafti Ramadaanaa sooma kee badaa ati taraawwii salaattee sooma kee soomtee waa'ee kadhattee. Adaraa gaa aayipaadii tokko fidii fi jedheeni silkii. Anatti nimtu ati anatti nimtu. Achumaan amma jedhe birrii meeqa aayipaadii jedhe qoy qoy shufeer jedhe makiinaa keessa ture dhaabaa jedhe. Suuqii sana keessa dhaqee iPadii bitii kuttadhe. Birrii wayii akkanatti lakkaa'e. Na namachiisin jedha dhiisi, nama hamachuun harama. Maamme nama namatti nati. Habiibi. Maal kun hojii isaatiin wallaahi. An nama ilaali. Ilmi namaa kun fakkeessaa fakkeessuun aynata qaba. Nama akka Maamme, waa biraa dubbannaa qoy kaa. Maamme, waa biraa dubbannaa, lafti soomaa. Egaa inni saafuqa ragaan sii kenna. Biyya laataa. ይህ ከሺ አንተ ስለሱ ተውና ስለ ሌላ ነገር እናውራ። ስንት የሚወራ ነገር አለ። Abdii Geetaachoo waliin maxxaa'ullaachuu jedhe. Maxxaa'u jedhe gaafa dhufan. Maamme, maqaa namaan kaasin gaarii kanarratti wal dhabnaa barra, ati maqaa namaa yoo kaaste malee siin ta'u barra, rakkoon kan kee jechuudha. Maamme, wallahi Jechuun biyya ormaatti hin bokkisani, gaafa biyya dhufanu inu sanu jechuun akka intini.